تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. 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 Aboo mee kamtu dura seene? Assalaamu alaikum. Mee sagalee laali, sagalee. Sagaleen si bira ni geessii baabaa kiyya. Ayyee, takka takka barreessi akka warra Paltalkitti. Akka waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hamdi, takka takka godhi, dafi dafi dafi. Sagalee yoo si bira geessi, dafi. Warra Paltalk ni beektaa? Paltalk dhaqqabdee? Eewa, takka takka. Galatoomi, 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 galatoomi. Bismillah, alhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawaasa kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu bakka jirtan hundatti. Salaamtaan tiyya isin haa dhaqqabdu. Salaamtan Makkal Mukarramarraa, biyya kabajamtuu ulfaatturraa salaamanni isin haa dhaqqabu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Baga nagayaan jiraattan. Alhamdulillah, galanni Rabbi haa ga'u. Galanni lakkoofsa hin qabne, kadaangaa hin qabne, Rabbii keenyaaf haa ta'u. Faaruun hedduu taate ta samii dachii guuttu, faaruun dachii samii guuttu, waan samii dachii irra guddallee guuttu, faaruun sun Rabbii keenyaaf haa taatu. Rabbii keenyaaf haa taatu. الحمد لله رب العالمين. Galanni hasaati. Rabbi سبحانه وتعالى hujjaaja qaxii fi shakamii takka malee hajji isaanii akka fixatan taasise. Galanni Rabbii keenyaa haa ga'u. Hajjii bara kanaa kanuma oowwii jabaan jiru hujjaanyi gufuu fi gufaata tokko malee hajjii isaa nagayaan xumure. Nama 1,700,000 ol, 1,700,000 ol, yoo ajala Rabbiiti fi nama dhukkubsatee fi nama ajalli Rabbiitti dhufe taate malee, sababaa wahiitiin nam tokkolleen odoon rakkatin hujjaanyi nagayaan hajjii xumure. Hujjaanyi keenyalleen sanirraa tokko. Namoota haala dhukkuba tokko tokkootiin, dhukkuba biyyumarraa qabatanii wajji dhufan, wanni sun itti jabaatee haakimma seene, namoota muraasa malee hajjiin nagayaan xumuramte. Faaruun ka Rabbii keenyaati. Hajjii bara kanaa akka hujjaaja Itoophiyaatti dorgommii warra tajaajila hajjiidhaa kennu, dorgommii warra tajaajila hajjii kennu dowlaa adda addarraa, dowlaa duniyaa guuturraa walit dorgomsiisanii Hujjaaja qindeessuu fi idaaraa waan jedhan manage godhanii bareechanii waan wizaaran irraa feetu qixa sirriitiin waan irraa eegamu guutanii argamuudhaan warri hajjii geggeessu ka Itoophiyaa akka duniyatti tokkoffaa ta'e. Badhaasa almaas almaas waan jedhan badhaasa fuudhe. Warri isaanii gadii gariin dahaba fuudhe, gariin fiddaa fuudhe. Badhaasa taraa duraatiif Itoophiyaan hujjaaja Itoophiyaa tajaajila qindeessuu waan jedhan hujjaaja qindeessuu fi waan isaanirraa eegame karoorsanii yeroo barbaadamanitti argamuudhaan badhaasa fuudhan. Alhamdulillah. Kana jechuun haalli tokko tokko ka sirraa'uu qabu keessoo keenyatti, keessoo hujjaaja keenyatti wanni sirraa'uu qabu hin jiru jechuudhaami. San sirreeffannee fuula duraaf akka gaariitti itti fufuuf waan nu gargaarsisuuf barana baga gammaddan, Itoophiyaan almaas fuute. Kunis galata Rabbii keenyaati. Hujjaanyi Makka irraa bahee Makkatti deebi'e. Subhaanallah. Makka irraa bahee Minarra bahee jilli kun, jilli hajjiidhaa kun, jilli kabajamaan kun, keessummaa Rabbii jedhamee yaamamu kun, jilli maqaa keessummaa Rabbiitiin yaamamu. Alhujjaaju walmuctamiruuna duyuufu rahmaani duyuufullah. Warri umraa deemu fi warri hajjii godhu keessummaa Rabbiiti. Haqqun ala Allaahi an yukrima dayfahu, keessummaa isa Rabbiin keenya ni kabaja. Akkuma namninuu keessummaa ofii jabeessu. Jilli kuni halkan saddeetii Mina qubatee guyyaa sagalii Arafa oolee Arafa dhaammatee guyyaa kudhanii halkan Muzdalifa bulee raaree Rabbii keessa dachii afatee, cirrachaa fi hashawwaa afatee, dhagaa boraafatee. Ee miskiina wallaah, biyyee afatee, lafa afatee, dhagaa boraafatee Muzdalifa bulee. Jilli kun subi irratti Muzdalifa dhaammatee, وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. Wayta Arafa irraa baatan Mash'ar al-Haraamitti Rabbi faarsaa Rabbiin keenya jee. Faaruu san faarsanii achirraa gara Minaa dhufan guyyaa 10, guyyaa iidaa ka jennu. Jamratul Aqabaa, boolla Aqabaa darbatanii, rifeensa isaanii gabaabsanii, wareega isaanii qalanii, hadiyii waan jedhan, achirraan gama Arafaa dhufanii, gara Makkaa dhufanii xawaaful ifaadaa xawaafan irra hedduun isaanii yoo jenne ni mala. Xawaafa hajjii guddaa jechuudha. Guyyaa kabajamaa kana keessatti naannawan akkana Makka irraa ka'anii Makka deebi'anii xawaafa godhanii sa'yii godhanii Mina deebi'an. Jilli kun Mina deebi'e. Mina qubatee gad taa'e. Yawmul qarri irra caalaa guyyaa yawmul nahri wa yawmul qarri jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa hujjaanyi Mina qubatu guyyaa 11, guyyaa 12 qubatanii boolla isaanii achirraa bobba'anii, eega aduun zawaaltee boolla darbatanii Mina deebi'anii guyyaa 12 darbatee, gariin namaa faman ta'ajjala fi yawmeyni falaa ithma alayhi jee gara Makkaa deebi'e guyyaa 12 darbatee. Gariin lakkii waan qabne numa xumurraa jee guyyaa 13s xumuree guyyaa 13 kana boolla ufii darbatee gara Minaa gale, gara Arafa, gara Kaabaa gale jechuu, dhiifama. Hundi hujjaaja amma Makka qubate as deebi'ee jechuu taraa lammaa taateef. Akka waan yaada isaatiin, yaa Arafa sitti dhaammadhe, yaa Mina sitti dhaammadhe, yaa Muzdalifa sitti dhaammadhe, yaa Mashaa'ir al-Haraam, yaa dachii Rabbiin kabaje sitti dhaammadhe, Rabbi lammadallee sirratti na haa deebisu, nama deddeebi'u Rabbi na haa taasisu je'ee garaa imimmaanitii fi ija imimmaanitiin ganda sanit dhaammatee gara Makkaa as deebi'ee Makka qubate. Eda akka jirutti waliigalli isaa Makka bulee yoo jedhan soban ta'u jechuudha. Li'annoo guyyaan 13 waan dhumeef. Amma gaa niyyaan isaa, qophiin isaa, hujjaanyi kun, jilli kun amma gara maatii yaadate duuba. Wanni isaa hafe xawaaful wadaa jedhanii Kaabaa qofa xawaafee xawaafa dhaammannaa itti dhaammatuu qofaa hafeef. Kun immoo wayta bahuuf deemu meeshaan isaa hidhamee fe'amee sa'a tana baata wayta jedhaniin dura bu'ee gara Kaabaa deemee Kaabaa dhaammata. Xawaaful wadaa jedhaniin. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dur sahaabonni isaa bakkuma jiraniini namuu bakkuma jiruu qubateeni Makkaa tanarraa fe'ataa ture. Umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Ajaja baasanii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam boodarra bakki isin itti dhaammattan Kaabaa haa ta'u, xawaafa haa ta'u jedhan. Magaaluma keessa turtanii achiin ba'urra, magaaluma keessa jiraattanii achiin deemurra Kaabaa xawaaftanii itti dhaammattanii akka deemtan jedhanii ajajaman. Dubartii xaaharaa dhabde qofaaf rukhsaan godhame. Dubartii xaaharaa dhabde xawaaful wadaa kana keessatti xaaharaa dhabde gareen isii wajji dhufte gaa yeroon deemsaa waan geesseef xawaafa kiyya fixadhu malee hin deemu jettee garee saniin akka wal hin faalleessine rukhsaa godheef nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hujjaanyi as deebi'ee Makka qubatee amma gaa harama dhaqee salaatee as deebi'a. Irra hedduun isaa amma hawwiin isaa gara manaa deebite jechuudha. Gara fuula manaa jechuudha. Tartiiba isaa eeggatee akkuma ookkee isatti akkuma ookkee isatti wal duraa duuba gala. Barana hujjaanyi yeroo dheeraa bakka kana turu hin jiru inshaallah. Yeroo isaa eeggatee gala. Nuti amma warra baatii faranjii guyyaa 8 warra galuu guyyaa 8 san teenyee eeggatuu qabna, dirqama keenya jechuudha. Waan tikeeta keenya gama duraa asiisuu hin dandeenyeef, silaa har'allee borullee yoo arganne galuu dandeenya jechuu akka fedhiitiin, laakiin guyyaa san eeggatuun dirqama ta'a jechuudha. Akkanaan gaa hujjaanyi hajjii xumure. Rabbiin keenya Quraana isaa keessatti وإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Gidee hajjii xumurtan Rabbi faarsaa jee, akka Rabbi keessan faarsaa jee. Akka dhaaddannoo dur jaahiliyyaan hoggaa hajjii ufii xumurte gosa dhaaddattu, eenyummaadhaan dhaaddattu, wali baatee dhaaddattu, abboota ufii faarsan, abaabuu faarsan, akka isaan abaabuu faarsan sanitti Rabbi faarsaa, irra Rabbi faarsaa nuun jee. Wanni amma hujjaaja irra jiru Rabbi isaa faarsu, Rabbi isaa galatoonfatu, salaatu, qara'u, gammadu, kanaatu isarra jira. Eega kana jenne booda, hajjii booda yoo maaltu jira? Hajjii booda yoo maaltu nurraa eegama akka ummata muslimaa tokkotti? Hajjiin, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala dalagaan kheyriidhaa takka hoggaa dabarte takkuma bakka buusa. Hogga takka kuttes takka bakka buusa, hogga takka kuttes takka bakka buusa. Hujiin gurguddoo waajiba Islaamaa ka Rabbiin nurra godhe hoon hunda isaa hoggaa hojjanne sawaaba Rabbi biratti argatuu birallee dabree araarama dilii teenyaa Rabbi nuu godhe. Salaanni waaqimi salaata inna salaata tanhaa anil fahashaa'i wal munkar. Salaata dhaabi, bareechi salaati. Salaanni hamturaa nama dhoorgaa, badirraa nama dhoorgaa je. Dawaa kana salaanni. Mathalu salawaati alkhamsi kamathali nahrin jaarin ghamrin jaarin alaa baabi ahadikum. Fakkaataan salaata shananii laga guddaa hulaa teessan dura yaa'u, ka guyyatti hoggu shan gabrichi itti dhiqatu, halkanii guyyatti nama san xuriin irratti ni haftii je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhalika mathalu salawaati alkhamsi yamhu Allahu bihinna alkhaxaaya. Kuni fakkii salaata shananiiti, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala isaan dilii namarraa dhiqaa je. Salaanni akkana qaba. Gara zakaa wayta dhufne, khudh min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkiihim biha. Hogga gama kana dhufne, dhiifama, wayitu irra seene, dhiifama. Wayta gama zakaa dhufnes, khudh min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkiihim biha, zakaa irraa fuudhi. Sababaa zakaa irraa fuudhuu kanaani qulqullina argatan. Doy'umma irraa qulqullaa'uu, dilli irraa qulqullaa'uu argatan. Soomanni kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Soomanni wanni dirqama isin irra godhameef akka Rabbi sodaattaniifi je. Hundi ibaadan tun leenjii keessa jira. Hajjiin ammoo alhajju ashhurun ma'luumaatun. Faman farada fiihinna alhajja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fil hajj. Eega hajjii hidhanne uf eeguu, waa hundarraa uf tiysuu, waan hin fakkaanne irraa uf tiysuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra nu kaaye. Alhajju almabruuru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Jannata malee galata hin qabu je. Namni mana kana hajje walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Namni mana kana hajje waan hajjii balleessu irraa fagaate akka guyyaa haati isa deessetti deebi'aa je. Qulqullina kana argate gabroonni kun. Qulqullina kana booda yoo eega qaama dhiqannee eega qaama dhiqannee qulqulleeffannee huccuu wasakaa ta dur sanitti deebinee uffatuun nurraan barbaachisu. Eega xaaharamne gama wasakaa deebi'uun nurraan barbaachisu. Rabbii subhaanahu wa ta'aala as si dhaabee dilii sirraa dhiqe yaa haaji yaa haajii keenya wayita mana keessa biyya teetitti deebite. Naamusa bareedaa qabattee jiraatuu qabdu umrii hanga Rabbi sii kenne. Hawaasa kee keessatti kabajaa qabaattee naamusa qabaattee naamusa eeggattee naamusa tiisisiiftee wajji jireenya maatii ka oollaa ka firaa ka namoota wajji jirtu hunda jabeessitee hajjii tana booda nama biroo taatee argamuu qabda. Ibaadan Rabbii Akka hafuura baafatuun namaa laafutti ibaadan Rabbii sii laafuu qabdi. Masgiidatti deemuu, jam'aa, jum'aa, halaqaa ilmii, dowrii ilmii, kheyriin bakka jirtu hundatti dura nama mul'atee saffii duraa taa'uu si barbaachisa. Waan kheyrii jedhanii biyya tantee keessa dalagamu abbaa taatee qooda irraa fudhatee dalaguu si barbaachisa. Rabbii kan kee ka bakka tana si dhaabe. Bifa bareeda irra mul'atu qabda. Bakka si fakkaanne, bakka si fakkaattu dhaabbatu qabda. Bakka si fakkaattu dhaabbatu qabda. Bakka haajiin maltu dhaabbatu qabda. Waan sirraa eegamu akka hawaasatti, akka diinitti, akka oollatti waan sirraa eegamu guutuu qabda. Kuni dirqama naa fi sirratti illee jiru yaa haajii keenya. Wayta gara biyyaa deebite yaa hajjaa, yaa haajiyyaa teenya. Rabbii bakka kana si dhaabe ganda deebitee haaji taa, haajiyyaa taatee mul'atu qabda. Nama diin taatee mul'atu qabda. Akkuma duritti dubartoota wajjin kaan hamatu, kaan komatu, kaan salphisuu, kaan xiqqeessuu, kaan abaaruu, kaan ciniinuu, kaan dhiituu sanirraa qulqullaa'uu qabda. Walaa nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhun. Kanarraa qulqullaa'e. Saahiba Qur'aanaa ta'i haadha tiyya haajiyyaa obboleettii. Saahiba Qur'aanaa ta'i, saahiba masgiidaa ta'i, saahiba khayriidhaa ta'i. Bakka khayriitii mul'adhu, bakka sin fakkaanne hin dhaabbatin, bakka Rabbitti si ajajee mul'adhu. Bakka malee hin dhaabbatin, miila kaabaa jala dhaabbatteen bakka malee hin dhaabbatin. Afaan labbeeyka jetteen waan biroo jalaan owwaatin. Afaan Rabbi jalaa owwaatteen mataa mataa Rabbiif gaqqabdeen nama birooti gad hin qabin. Mataa kaabaa jala gaqqabde. Xawaafa kaaban xawaafte bakka birootiin hin xawaafin. Qabrootaan hin xawaafin. Qubbiin hin xawaafin. Waan tokkoon hin xawaafin. Jila fe'attee Mina bulte. Jila fe'attee Arafa oolte. Jila fe'attee Muzdalifa bulte. Bultii akka Muzdalifa bulte bakka takka illee hin bulin maqaa ibaadatiin. Oolmay akka Arafa oolte bakka takka illee hin oolin. Bultii akka guyyaa 3 Mina bulte bakka takka illee buluu hin dandeessu. Yoo biyya tanatti Kaabaa fi Minaa fi Muzdalifa taate malee. Bakka malee hin dhaabbatin haajii kiyya. Bakka haajii hin fakkaanne hin dhaabbatin. Miila Kaabaa jala dhaabbatteen bakka malee hin dhaabbatin. Miila bakka Rabbiin jaalatu dhaabbatteen bakka Rabbi jibbuun hin dhaabbatin galtee. Ni'imaa Rabbii kana biyyatti hin laaqin. Alam tara ila alladhiina baddaluu ni'mata Allaahi kufran wa ahalluu qawmahum daara albawaar. Jaarsa tokkootu hajji irraa galee bakkitti wal gayan takka geessee irreecha dhaqe. Yaa haaji jedhaniin ijoolleen bakkuma laaqana namni nyaatutti ani gurra kiyyaan hin dhagaye biran jira. Miiluma kaabaa Rabbii dhaabbatteen bakka san dhaabbattee jedhaniin. Ee miskiina wallaahi. Miiluma kaabaa jala dhaabbatteen achi dhaabbattee jedhaniin. Waan jiru wallaalee use jaarsi. Nuti hundi saalfannee usne. Yaa haajii keenya ni'imaa Rabbi hin balleessin, waan Rabbi sii qoode, waan bareedaa Rabbi sii kenne bakka malee hin dhaabbatin. Ulfina Rabbi si gonfachiise kana, ulfina kana hin balleessin. Ibaadaa Rabbi jabaadhu. Hajjii booda wanni nurra jiru alaamaan faanti hajjiin nurratti dhiisuu qabdu. Atharri hajjiin nurratti faana nurratti dhiisuu qabdi hajjiin. Faana tolinaa, faana qulqullinaa, faana adabaa, faana naamusaa, faana ollaa jabeessuu, fira jabeessuu, maatii jabeessuu, faana salaata jabeessuu, jam'aa jabeessuu, jum'aa jabeessuu, sunnaa jabeessuu. Faanti tun nurratti hafuu qabdi hajjii booda. Alaamaan hasanaan toltuun takka namarraa qeebalamuudha, isii booda toltuu walitti dhaabbattee jiraatuudha jedhan. Alaaman ammoo wanni tun qeebalamuu dhabuu ati immoo bakka teeta duritti deebi'uu yoo sanii gad ta'uu Rabbi nutti hin fedhini jechuudha. Kanaatu nurraa eegama hawaasa keenya. Hajjii booda maaltu nurra jira? Maadhaa ba'ada al-hajj? Hajjii booda maaltu jira? Hajjiin bakka haalli namaatti tolu. Hajjiin bakka obsa itti baratani. Dhiyoo tana isinii dabarsee jira. Hajjiin bakka itti wal kabajuu itti baratani. Hajjiin bakka itti wal dandayuu itti baratan. Hajjiin bakka itti walii sabbaruu itti baratan. Hajjiin bakka dhiifama itti baratan. Hajjiin bakka itti wal gargaaruu itti baratan. Wata'aawanuu ala albirri wattaqwa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal udwaan. Hajjiin bakka itti wajji jireenya baratan. Hajjiin bakka itti dabarsanii walii kennuu, uf dura dursuu, uf dura nama dursuu itti baratan. Waan bareedaa asitti agarre kana hunda galchinee gabbifnee du'aata biyya teenya jiruun wajji wal gargaarsifnee akka gaariitti cimnee itti fufuutu nurraa eegama. Hajjii teenya hajjii qeebalamtuu Rabbi nu haa taasisu. Hajji mabruur wa sa'yi mashkuur. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.